Yaa warra Rabbitti amane, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jennaan waan duubaan dhufu jee Abdullah ibn Mas'ud, guurii gurraa furadhu gartee sirricha kasi ammaa irraa si dhoorku waan takka, ammaa itti si ajaju, ammaa waan gaarii si ajaju, ammaa waan gartee hamtuu irraa si dhoorku. Tanaaf yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tattabi'uu, jalan deeminaa, khuxuwaati shayxaani, tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa. Laa tattabi'uu xariiqa shayxaan, karaa shayxaanaa jalan deeminaa. Dhiiroo, yaa warra Rabbitti amane, eeggadha, akka malee firraa eegaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tattabi'uu, jalan deeminaa, khuxuwaati shayxaani, tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa. Waman yattabi', namni jala deeme, khuxuwaati shayxaani, tarkaanfii shayxaanaa jala namni deeme, فإنه shayxaanni kun يأمر, nama ajaja, بالفحشاء أي بالزنا والقبح, waan fofokkottu nama ajaja, والمنكر ما ينكره الشرع, waan shari'aan hin feene, waan shari'aan hayan jenne si ajaja, waan shari'aan diddu si ajaja shayxaanni kun. Tarkaanfiin shayxaanaa hedduu, yaa ikhwaanii. Gaafa gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi dubbate, ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, dilii gurguddoo isinii mu, أن تجعل لله ندا وهو خلقك, أن تجعل, atii kun godhu, لله, Rabbiif, ندا أي شريكا وهو خلقك, Rabbii si uume cinaa, isaa si uume cinaa gartee shariika godhu. Eegas yoo tami jennaan irraa hamtuun diliidhaa, أن تزني بحليلة جارك, أما وأن تقتل atii kun ajjeesu, وأن تقتل ولدك خشية إملاق, ilma kee ajjeesu beela sodaaf. Sadaffaa, وأن تزني بحليلة جارك, atii kun gartee jaartii namaa ta ollaa kee jirtu wayta jaarsi biraa deeme, biyya biraa biraa deeme, zinaatti godhu. Maaliin? بخطوات الشيطان, tarkaanfii shayxaanaatiin zinaatti godha malee takkittuma dura dhaqeetti gartee zinaa wajji goonuu wanni jaamaan jiru. Sigalee badii walitti haa dalaynuu wanni jaamaan jirtu jechuudha. Guyyaa duraa dhaqee isii gartee jaarsiin jirreeni beekaa, السلام عليكم je'ee kutee, guyyaa kaan gartee waa fidee, oodha kuduraa kana sii fidee je'etti kannee fudhattee seeni kaayatteeni, lakkiin seenu je'ee, guyyaa lama sadaffaatis fidee koseeni kaayatteeni seenee xiqqoo taa'ee haasawanii akkasit deema. خطوات الشيطان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان, tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa. Tarkaanfiin shayxaanaa akkas si gooti. Tarkaanfiin shayxaanaa waa hedduu. Nin qaraayisa jettee mana duubatti gartee dubbiftaa. Eenyu si hayyame? Shari'aatamtu gartee khalwaa kophatti dubartii takka qofa manatti itti ol seeni eenyu qaraayisiin jee? Dubartii takka qofa gartee si galee maal duubaan, imoo duubaan feetu, Facebooka duubaan feetu, gartee maal duubaan, waan feete duubaan dubartii takka qaraayisi maaltu siin jee? Fitinaa sii jalaa baata. Si galee? يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان, tarkaanfii shayxaanaa jalan deeminaa. Tarkaanfii shayxaanaa suuta suutatti, tarkaanfii shayxaanaa. يا أيها الذين آمنوا jee jalaan baaf. Wayta gartee alaa laa yadkulanna arrajulu jee alal imra'a arrajulu jee bara arrajulu rajuliin kun gartee aammi ilaaladhu nakira ta'ummu rajuliin kun fedhu aalima ta'a, fedhu gartee darasaa ta'a, fedhu gartee ustaaza ta'a, fedhu sheeka ta'a, fedhu hayyuu ta'a, fedhu maal ta'a, fedhu waan fedhe haa ta'u. Rajul galee namni sheekaa gartee kophaa taa'ee garaa isaa wanni jaamaan jiru kophaa dubartii takka. Idan haadhaa kulluhu didee gartee kophattiin gartee siirra beeka cooloo sii bilcheessaan waan biraa bilcheessita malee ati wanni ati gartee bilcheessitu tamtu jira abbaa kiyyaa. Faati, atummaan bilcheeffadhu. Gizeenni siirra ba'e bilcheeffadhu atummaan. Anu waan bilcheeffataa dhiisi jeen. Siif hin bilcheessaa, waan biraa bilcheessuu deemanni. Idan tarkaanfiin gartee khuxuwaanni gartee sheeyxaanaa suuta suuta deemti. Ta duraaniin bilcheessaadha. Ni eegala, siif irra ba'a. Egaa achumaan gartee akkamati nagayaa, maqaan keenya warra isaati. Egaa jaarsa qabdaa, maal qabdaa, mitiqishoo qabdaa, maarree achirraa eegal. Khuxuwaatu sheeyxaan akkasit deemti. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa tattabi'uu, jalan deeminaa, khuxuwaati sheeyxaan, tarkaanfii sheeyxaanaa jalan deeminaa. Tarkaanfii sheeyxaanaa khaxarun aziim. Kuti dafi. Murii wayta inni gartee waan kana godhi, kana godhi, kana godhi jee. Jalaa dhayi. Mirqaanaan bikka hin taane si geessa. Bikka hin taane si darba. Sheeyxaanni jechuudha. Ganda hin taane si geessa. Tara takka ganda barcaa si geessa. Tara takka gartee night clubii si geessa. Tara takka ganda gosaa si geessa. Tara takka ganda sabaa maarree si geessa. Tara takka ganda gartee balaaqalaa maarree si geessa. Of waalumma jar. Hin taphatiniin jaarsa kana, hin taphatiniin ibliis kana gartee. Abbaa fedhe gartee ashkarakkara. Ha abbaa keenya gartee muka nyaachisee jannataa baasa. Fakkeef akkamitti ifaman taati isarratti. Isaa gaarii si yaada. ويا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى جيني بر شجرة الخلد aboo bara ammaa ati yoo mana duubaan gartee mucoo tana quraana irra baatee fachumaan gartee hedduu bareedduudha isiin tuni, si galee quraanaan sirra baay'ee gartee haaseessi waan gootu gartee achi booda gartee gahaa beeka. Akkasi. Idan duuba yaani axxaraa'iq, karaan gartee karoowwan sheeyxaanaa, karaan inni irra deemu karaa hamaa, karaa hamaa. Waman yattabic, namni jala deeme, khuxuwaati sheyxaan, namni tarkaanfii sheyxaanaa jala deeme, tarkaanfii sheyxaanaa jala namni deeme, kophaa gartee isii wajji namni taa'e, andalaa harkan fuudhu, lakki ichi garagalii, si galee achi garagalii taa'e, gamanatti ani achi garagaleeti kara qiblaa taa'ee si qaraa isaa, ati gamas achi garagali. Oduma ja'urra baaf mee as garagali, kanaan galle, mee as garagali, as deebi. Maashinni duraan gartee fuulli duraan kasaa kara qiblaa achi garagale, ka isii garas gamachi garagale, si galee بين المشرق والمغرب fuulachi garagalchanii ay mana tokko wajjin ta'a Dubaay mana tokko wajjin ta'e, ati fuulachi garagalii, an gamanaan garagala, akkasiin naarra bahin naa ta'inaa. Sigalee oduma jaanii step suuta suutaan fuula walitti deebi'anii jechuudha. Fuula walitti deebinaan dalagaa biraa dhufaa jechuudha. Manuma tokko keessa gartee waliin seenii quraana qaraayisee qaraayisii eenyu siin jee من الذي قال لك irratti waliin seeninaa jechuun rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه aboo dhiirti takka illeen dubartii irratti waliin seeninaa, quraanaaf irratti ol seenaa jira. Quraanaaf kophaa irratti ol seenaa jira. إذن هذا مصيبة. Sigalee bala. Tanaaf ومن يتبع خطوات الشيطان. السلام عليكم jiin. وعليكم السلام si deebifti. Achi booda gartee maal? Eessa jirta? Sigalee inni agarree warra gartee biyya alaa kanaa fi biyya adda addaatti raayidii moo maal jettaniin gartee makiinaa gartee ni dhaabbatti isiin. Obboleessa deemta. Bikka dalagaa deema ni dhaaba. Seeni jaan siin geessa, uumaa rakkoon hin jiru. Lakki lakki, makiinaa biraa eegu jedhe, lakki kos seen. Duubaan seeni, ni seenaa, ni seentii, guyyaa duraa fuudhee bichi darbaa, guyyaa lama daa'is mi'eeffattee isin ichi dhaabbatti, sigalee. Sigalee guyyaa galmadaa gartee eessa galtaa, istireetii kam galtaa, mee telefoona ni qabdaa, maal qabdaa, oof achirraa jechuudha. Kutuwaatu sheeytaan laaladhu step by step, suuta suutatti. Sigalee telefoona qabdaa, sigalee hayyee kam qabda, WhatsAppii maal maal maal, oof balaa qalaa dila takka gartee takka gartee telefoona fuunaan maasalaama. Akkasit deemtii jechuudha. Akkasit dawwaltee kaatee mana hin kaane, ka'uutti hin jiraa, dhufuutti hin jiraa eege. Achumaan gartee haasawni eegalamaa jechuudha. وهذا هو ومن يتبع خطوات الشيطان. Namni tarkaanfii shayxaanaa jala deeme فإنه يأمر بالفحشاء. نعم, steppii gartee tarkaanfii shayxaanaa jala deemnaan فإنه shayxaanni يأمر بالفحشاء، يأمر بالزنا، بالفحشاء, waan fokkottutti namaa jecha, waan fokkottu si jecha, sigalee waan fokkottutti si ajajaa jechuudha, waan hamtu si ajaja. Ikhwaani, hama akkana nama barate inni gartee nama maarreeti, ani nama sheekaati, gartee mana tokko qofaan mana tokko keessa taa'eetiin irra ba'ee fi adeemaa, ani fiin qabaa, eenyu jeekas mani lazii qaala laka ifiin qabaa, ani fiin danda'a, intala tiyyaan ittiin amanaa, warri jee cufti ni alaaqame. Mee hadiisa rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi, ألا لا يدخلن الرجل odoo jedhu, ani gartee ifittiin amanaa, gurbaa kiyya ifittiin, ani ifittiin amanaa, intala tiyya ittiin amanaa, akkaan itti guddiseen beekaa. Mee akka itti guddiste beektaa? Ayyee, dhiiraa hojii mana tokko ol naqime, ol naqime, waan sheexaanii sii godhu agarta. Sigalee kilaba gamaa gamanaa gartee keeysoo jechuudha. Sigalee dhiirti takka dubartii takkaa wajji maqoo baate jennaan فالشيطان ثالثهما, sadaffaan sheexaan, sadaffaan sheexaana. Daanyaa daanyaa fiishkaa afuufuu qofa. Sigalee kilabaaf fiishkaa afuufuu qofa. Tanaaf sadaffaan sheexaana. Wanni rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jeen maal? Tanagaa خطوات الشيطان, tarkaanfi sheexaanaa ta warri keenya gartee gizee gartee qaadimaan isii fuudhuu deemu dhufe, nuuriya aadam dhufe kot mana isa wajji seenaa. Ayyu ayyu ummiin tun ta haadha akkamii takkanaa tun, haadha akkam ilaaladhu, jahlii wallaalummaa ta gartee yahudaa fi nasaaraan ummata keenya dhaalchifte. Ijoolleen seentee haasoytu, ati irraa gabbayi, abbaadhaan irraa gabbayi jaaniin. هذا وخطوات الشيطان. Ni dhufa, hojii onni jaha hojii haasoon, gaafa kaan baatii takka booda gana hin fuutu, gana fuudhinsi gana guyyaa kaan mijiyoon ulfooyte. Maal mijiyoon ulfooyte beeyta? أليس هذا خطوات الشيطان؟ فإنه إيه؟ يعني إبليس يأمر بالفحشاء. ونو أجج إنسان زينة إنسان أجج يأمر بالفحشاء وقم سن زينة إنسان أجج وقم سن فرم حديث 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 فرم جان إسانيس إسينيس أمر خلاص فيش كافو في دوبان. فإنه إبليس يأمر بالفحشاء, زينة أجج, والمنكر الذي ينكر الشرع, waan shari'aan diddutti ajaja, waan shari'aan hin feenetti ajaja, waan shari'aan hin feene nu ajaja. Ibliis akkas nu godhutti hin jiru, akkana nurra deemutti hin jiru. Egaa maal taate? Abbaa keenya Aadam akka godhe nagartu ati. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة, kunoo jannata siif yaa qubadhaa, وكلا من حيث شئتما, bikkuma feetanii nyaadhaa, ولا تقربا هذه الشجرة, muka kanatti hin dhiyaatinaa, muka kanatti hin dhiyaatinaa. Ilmi namaa waan itti hin dhiyaatin jaanitti ichi deema. Sigalee mana duubaan dubartiin dubbisanaa yoo jaan ni dubbisanni, hin dhiisu, hin dhiisu. Ayyee jettee isiinis qooqa tottolfatte, maraatte, inni maraate. وهكذا وهكذا, akkanatti gartee halaaka guddaa maal jechuu? سبحان الله, rabbi nu haa rabbi nu haa sattaru. Qilleensarraa nu galchuuf deemtaniisa, qilleensarraa nu galchuuf deemtaniisa, hin beeyne dubbii baranaa tan. ولولا فضل الله ولولا فضل الله عليكم, ولولا osoo فضل الله tolli rabbii عليكم sirra jiraachuu baate, silaa rabbiin gartee tola isinitti olu baate, ورحمته rahmata isinii godhu baate, ما زكى منكم من أحد, nam tokko silaa لا يطهر قلبه, tokko ka if qulqulleessu hin jiru. If qulqulleessu taate ani barboodi hoo nama gartee onni jee bar Anaaf badii godha boo deem. Ani waan akkanaan dalagu. Si galee? Laa yaa akhi. Laa akhi. Ati ilma namaati. Namayyuu ilma namaati. Si galee? Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tola isaatiin rahmata isaatiin silaa gartee rahmata isinii godhuu baate maa zakaa minkum min ahadin abadaa tokkoon isaa if qulqulleessuu hin danda'u. Eenyu baasa? Eenyu if qulqulleessa? Aboo if hin dhaadatin if hin qulqulleessin if qulqulleessuu hin dandeessu. Walaakinna Allaha yuzakkii man yashaa'u abbaa fedhe qulqulleessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yuzakkii. Idan taskiya tanaaf ilmi namaa kun walawlaa huwa yarzuqu man yashaa'u tawba abbaa fedhe silaa tawbaa warrujuu ilayh wayuzakki nufuus أه؟ قد أفلح من ذكاها وقد خاب من دساها جي ربي سبحانه وتعالى قد أفلح من ذكاها أي ذكى نفسه هذا التزكية النفسي أي ذكى نفسه قد أفلح دقام ملكاوي من ذكاها أي من ذكى نفسه أي طهرها عن البدعة بدعة خرافات الرا زنا الرا مال الرا وان جتشفو قطر قل كل ليس واملكاوي وقد خاب هونغوي خسارة من دساها أي نمني غرتي onnee isaa tana sigalee qalbii isaa tana lubbuu isaa tana gartee wasakaan dilii tortoraan laaqee waa kasaare akbar khasaaraa jechuudha. Tanaaf waan jee maa zakaa minkum min ahadin tokkoon keessan laa yuxahhir eenyu if qulqulleessa moo ولكن الله يذكي نقول كل ليس رب من يشاء نما فد مال بالتوبة والرجوع إليه توبة في كما إساء ديبي ربي سبحانه وتعالى نما يدو كل كل ليس يا بوليسو namni cufti gartee kullu bani aadam khaxaa wa khayru lkhaxaa'iina attawaabiin namayyuu gartee kullu bani aadam khaxaa jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ilmi aadam cufti ni dogongora biduuni shakkin sheekni ni dogongora caalimni ni dogongora namni dogongora hin jiru walaakin immoo dhiira namaa jechuun ka dafee deebi'ee gartee karaa irratti deebi'ee waan san irraa fagaatu toobaa gama rabbii deebi'u ولولا فضل الله عليكم silaa tolli rabbii isin irra jiraachuu baate ورحمته rahmanni isaa ما زكى أي ما طهر منكم من أحد أبدا بالتوبة إن تاب yoo tawbatellee rabbiin qulqulleessu jechuudha. Silaa tola rabbiitiin gartee wayita toobanne rabbiin toobaa dafee nurraa qeebala. Alhamdulillah. Namni badiin daleen hin jiru. Rabbi nurra haa qabu. Tarkaanfii sheeyxaanaa tana rabbi nurra haa qabu. Rabbi nu haa qulqulleessu. Yasma. Ka dhaggeeffatu ni dhaggeeffata. Kalaama rabbii kana ka caqasu caqasee gartee barnoota irraa fudhata. Sigalee kaan caqasuudhaaf yeroon qabu. Illaa duniyaa ari'u malee. Caqasuudhaaf yeroon qabu. Timeiin qabu. Yerootti doolaara barbaadu, yerootti maallaqa gartee riyaalaa fi qarshii maarree barbaaduutu gartee wanni. Halkan maallaqa isaa baabula. Ganama za'a tana ni rafa. Kaan halkan gartee bika dalagaa jira. Ka isaaf halkanii dalaga jira. Kaan rafu jira. Ka isaaf ganamaa gartee rafu jira. Kaan gartee bika dalagaa gartee maallaqa barbaadu jira. إذن ما ذكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يذكي ربي نقول كل ليس من يشاء نمفد يطهر والله ربي سميع لأقوالكم يجو سميع والله سميع لأقوالكم jecha keessan ni dhagaya عليم ni beeka بأعمالكم dalagaa teeysan gartee ni beeka waan isin dalaytan takka takkatti لا يخفى عليه منها شيء وسيجازيكم عليها galata isinii galchuu ta'a mee ilaalime والله ربي سميع يسمع لأقوالكم لا يحتاج إلى بساس basaasatti naajamu tamma Ameerikaan gartee saatalaayitii za'aa 24 Ameerikaa malee malee addunyaarraa namni qabu hin jiru. Saatalaayitii za'aa 24 saatalaayitii waraanaa ta za'aa 24 addunyaa tanarra waan sosso'aa gartee gabaasaa galchitu. Shuuf saatalaayitii gartee samii tana keessa. Saatalaayitii waraanaa ta gartee sa'aa 24 waan gartee biitii adda addaa gartee waa'ee waraanaa waan isaan godhan sosso'isa isaan godhan gabaasaa galchitu. Hal halillaa subhaanahu wa ta'ala yahtaaju gartee nurratti gartee saatalaayitii godhe? Wa inna alaykum lahaafidiin kiraaman kaatibiin. Laa yahtaaju ilaa basaasin, basaasatti naajamu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Takka takkatti gartee nu arkaa osoo dachii mi bikka feete seen. Wahuwa ma'akum aynamaa kuntum, isinii waliin jira bikka feete yoo jiraattan. Galee laa yahtaaju ilaa basaasin walaa saatalaayitii walaa minaaminitti naajamu jechuudha. Wallaahu Rabbii samii'un liaqwaalikum, jechoota keessan ni dhageha. Aliimuun ni beeka bi af'aalikum, dalagaa teessan takka takkatti. Wataqalluubaka fi saajidiin jeen rasuulaan rasuulaan salawaatu Rabbi asalaamu alayhi. Rabbiin sossooyinsa ati gartee salaata halkan leeylii sossooyinsa ati sossootu, ruku'a gootu, sujuuda gootu, gizee sagaraa seentu, maali kulli ni agarra. CCTV gartee makluuqni sirra kaa'u kun si sagaraa seenu si argu, fakayfa bilkhaaliq? Makluuqni gartee akka keetii ka CCTV tolchee gartee bikka ati seentuu fi achii baatee fi kana seenee fi maarree achi dhawa. Jau. Satalaayitii tolfate. Idan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka gartee waan kee cufa quba qabu kasi beeki. Walaa ya'tali ulil fadli, aayata gartee Abubakar irra buute. Walaa ya'tali walaa yahlif, hin kakatin. Ulul fadli, warri gartee sadarkaa qabu. Sadarkaa diin kana keessatti sadarkaa qabu. Walaa ya'tali walaa yahlif, hin kakatin. Ulul fadli, warri sadarkaa qabu diin kana keessatti. Minkum, isinirraa, ayyuha sahaaba, ayyuha almuslimuun, ayyuha almu'minuun. Wassaa'ati, ey almaal, warra Rabbiin qabeenyatti cabse. Ayyuuto allaa yuuto akkan kennine gartee hin kakatin. Maali sababaan gartee Misxaah ibnu Asaasa? Misxaah qaariyaa mana Abubakar Siddiiqii qaba. Ilma haboo isaati. Arra booda mana kiyyaan nyaatu, intala tiyya irratti olola oofee jee. Achuma Rabbiin aayata buuse. Walaa yaatali ulul fadli, aa hin kakatin. Warri sadarkaa qabdan, warri gartee sadarkaa qabdan gartee hin kakatinaa. Warri qabeenya qabdan hin kakatinaa. Sigalee ayyuutoo ulil qurbaa, rahima isaaniitiif gartee waa kannuurraa gartee hin kannu jettee hin kakatin. Laalaa yaa ikhwaanii, yaaboo. Yaaboo laalaa, diin kan akkatti gaarii laala. Dhuga silaa garaa nama gubdi dubbiin. Intala teeta gartee qulqulluu gartee namni olola irratti oofe kana tolatti ol isin jechuu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dhiisaa baqa. Irra kutiif. Irra kutiif. Subhaanallah. Hal tastaxii haadha? Dandeessaa? Mee laali, mee akhlaaqa obboleessoo. Laalaa yaa obboleessoo. Laalaa diin kan akka itti gaarii ilaalme. Nama olola sirratti oofu tolatti oolii. Sin jetti shari'aan islaamaa tun. Abshir. Abshir, anuu si qulqulleeyse, anuu intala, anuu gartee intalatee qulqulleeyse. Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha. Egaa ayyuu ta'u allaa yuu ta'u akkan kennine gartee ulil qurbaa, rahima isaaniitiif akkan kennine hin kakatin. Wal masaakiina, gartee miskiinaaf akkan kennine hin kakatin. Wal muhaajiriina, muhaajirtootaaf fi sabiilillah, karaa Rabbii irratti akkan kennine hin kakatin. Wal yaafuu, kana kun olaal dhiifama gartee haa godhaniifi, gartee dhiifama godhaaf. Wal yaafuu, dhiifama godhaaf. Wal yasfahuu, gartee haa irraa garagalanii, irraa garagalaa, dhiisa, irraa garagali, bakka waan inni jettan irraa dhiisi, garagali, dhiifama godhiif, irraa garagali. Allahu akbar, subhaanallah, subhaanallah. Alaa tuhibbuuna jaaban Rabbii subhaanahu wa ta'ala, alaa tuhibbuuna, san jaalattanii yaa Abaa Bakar? Hin jaalattu an yaghfira Allahu lakum, Rabbiin akka isinii araaramu hin feetu yaa Abaa Bakar, yaa Abbaa Bakri? Hin feetu? Alla niin fedha, niin fedha, niin fedha. Haa dhufee nyaatu amma booda hunu, ammarraa gartee dhiisean, dhiisean. Rabbiin kiyya akkana araaramuun fedha, ammarraa dhufee haa nyaatu. Hakkadaa akkana dhiirti gartee kitaaba Rabbii kanaaf gajjatti ilaaladhu. Diin kana laali, meeti Quraana kana laali yaa obboleeyso. Kaana khuluquu alqur'aan jettee bara Aishaan. Rasuula salawaatu Rabbi asalaamu alayhi kayfa khuluquu jennaani, akhlaaqni rasuula akkam jennaani, khuluquu alqur'aana. Qur'aana qaraatee ee khuluquu alqur'aan, akkuma qur'aanaati xabiyaan rasuulaa salawaatu Rabbi asalaamu alayhi. Sahabaa ergamaa Rabbii ilaalan afdal, abbaan Bakrii afdalu baada nabiy taphee ergamatti rasuulatti aanee irra caalaan Abbaa Bakriiti. Caalaan ambiyatti aanee caalaan gartee Abbaa Bakriiti. Sadarkaa gartee Abbaa Bakrii gartee radiyallahu anhu hin taphatiniin. Walaa ya'tali ulul fadli. Walaa yahlif hin kakatin ulul fadli warri sadarkaa qabu diin kana keessatti minkum isinirraa ayyuhal muuminuun wasaa'ati gartee warri qabeenya qabu allaa yuuta'u akka hin kennine ulil qurbaa rahima isaa rahima murin a'a abbaa bakrii rakki kas hin godhin kas hin godhin dhufee haa nyaatu itti haa fufu dhiis irra dabriif dogongore irra dabriif Anaa irra dabraaf anaa waan kana dhiisa aboo numaan hin dhiifne boo ibidduma ja'an sammee naa naqu ibidduma san seenuura naa jira warra keenya tokko nagarre jaahila gartee uummata akkam ba'e juhalaa unnaas warra gartee diin rabbii irraa amantii isaa irraa uumaan ba'e aboo waan kana dhiisi kaa obboleessoo wanni kun rabbiin hin jaalatu shari'aan hin jaalatu rabbiin hin jaalatu niin godhaa ibidduma ja'uun sammee naa ibidduma sanuu haa seenu waan fedhe Na'uuzu billaah. Na'uuzu billaah. Akkana ja'a. Ibidduma ja'an sanuu seenaa'u. Si galee? Nama kiyyaaf gartee wanni jechuurra nama kiyyaa hojii diriddiriirra nama kiyyaa godhee ibidda san seenuurra naa jira. Na'uuzu billaah. Waadaa gaayatul jaal. Gaayatul jaal. Wallaalummaa irraa maayyiiti. Musiibaa irraa maayyiiti. Sigalee ulil qurbaa ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala wal masaakiina wal muhaajiriin fi sabiilillah karaa Rabbii irratti jechuudha. Waliyaafuu dhiifama haa godhaniifi dhiifama godhaaf dhiifama godhaaf waliyasfahu irraa haa garagalanii irraa garagalaa bakka godhee irraa garagalii dhiisi bakka subhaanallah ati bara kana taate maara taate jechaan oolin gaafa kaan bara intala tiyya natti barate ati boo nama meenuma nyaadhumma si galee akkas gaafa warri keenya nagarre si galee ati boo ati nama Mee manuma nyaadhu. Maaliin godha silaa usumaa nyaachisaa rabbiin nyaachisaa jee. Yaa akii tanallee hin dubbatan. Ati nama gaafa akkana akkana gartee uummataa hojii gartee intala tiyyarra olola oofte. Ati nama mee numa nyaadhu ma. Numa nyaadhu deemne. Si galee dalagaa jaahilaa dalagaa wallaalaati dhiisi abbaa. Si galee waan siin jee rabbiin wal yaafu dhiifama godhiif. Si galee wal yasfahu irraa garagali waan tanatti hin kaasin hin kaasin baqqaa waan kana. Maal taate obboleessoo? Egaa ati ahoo teetan ni irraanfadha seete haa bakka amma na dhiise haa bakka asi dhiise ammaas xiqqoo tura aboo ati immoo egaa maal taa'ee mana keetii waa nyaata ree maal taa'ee mana keetii nyaata qub gootee qub tokko dhaabde egaa obboleessoo akkana keessa jirra laaladhu aayata rabbii kana immoo yoo gad xinxilee wal yaafuu waliyasfahu maaliif akkana jetti aayanni tun ahaa waliyaafu irraa haa dabraniif waliyasfahu ahaa waan kana guututti hin kaasinaa jechuun mi'ee irraa garagalaa jechuun waan kana guututti hin kaasinaa takka dhiifama gooteef dhiifama siin jee soorii siin jee bakka dhumatti hangasuma si galee dhiifamaa nam tokko dhiifama siin jennaan biyya guddatte dhiifama gartee soorii jennaan bakka dhumatte maali waan nama dhoytee dhiifama namaan jetta akka warra biyya teenyaa hin jaan amma biyya tana amma biyya keenya biyya nuti amma keessa jiru tana gartee si gufatee si dhawee akka malee oo soorii poolee siin jaa afaan isaaniitiin bakka calmattee deemu ayette fudhattee deemu na dhoytee poolee jettaa maal maali hin jiru akka warra biyya teenyaa warra biyya teenyaa san warra addaati beek qoomii addaa qoomii addaa alaa tuhibbuuna hin jaalattanii an yaghfira Allaahu lakum subhaanallah wannummaan nuti barbaannu rabbiin nu araaramu rabbiin dilii teenya nu araaramu alaa tuhibbuuna san jaalattanii egaa an yaghfira Allaahu lakum rabbiin isinii araaramu achi dhiisaa jechuudha achi hin kaasin boo dubbii tana achi hin kaasin ati jetti manguddoon hin agarre dubbii tana achi hin kaasin waan cufanuu sii godhaa dubbii tana achi hin kaasin Akkasitti yeroo guddoon waan amma ati gartee silaa feetu isarraa nuu sii godhaa dubbii tana achi hin kaasin kalaas. Naaf gootani ee siif goon hunoo sii goone kunoo amma booda hin kaasin. Rabbiin hoo subhaana wa ta'ala dubbii sana achi hin kaasina akkaan ani isinii araaramu yoo feetan. Allah dhiifne yaa Rabbi araarama kee feena jechuu dubbiin. Dhiifne araarama kee feena yaa Rabbi hin kaafnu kunoo abadan. Si galee? Alaa tuhibbuun akkasi dubbiin. Dubbiin si haa galtu sammuu tee dalaysi. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. San feetanii Rabbiin akka isinii araaramu. Allah ni feena ni feena ni feena ni feena ni feena jee gaafata Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Wallahu Rabbiin ghafuurun kasiirul maghfira. Rahiimu Rabbii rahmanni isaa bal'aati. Wallahu Rabbiin si galee ghafuur yaghfiru dhunuubi li ibaadihi jechuudha. Ghafuur irra dabraaf siif dhooysa dilii tee. Dilii tee sii dhooysuu. Si galee? Kaameeraan kee akka as ba'u hin godhu rabbiin. Warra silaa harkaa qabu harkaa bachiisa. Warra silaa waan ati goote san gartee yaa Rabbi ittiin deebi'u waan san gartee keessaa na baasi gizee ati jette nama moobaayil kee keessatti gartee seef godhee taa'u harkaa kuchisa Rabbiin. Yaf'alu maa yasha akkana godha. Gafuuraa tana si gafuuruun tana sii galteeti yasturu zunuub jechuudha. Dhaq si galee dhoysuu sirraa. Idan warra kaameeraa harkaa qabu warra si waraabee gartee poost godhuudhaaf guyyaa tokkoof eeggatu hoo harkaa moobaayil sana harkaa darba Rabbiin. Akkasitti gartee si sattaraa jechuun si fura. Kanaafuu ati gartee yaa Rabbi jiituma karaa dhuga fiiga ijoollatti. Badii dalaguun hin oolamtu beektaa? Hin oolamtu. Yaa Rabbi si galee wahaakkadaa abbaa si galee wallaahu Rabbiin gafuurun rahiimiin akkasi laa. Gafuur ka dilii tee sii dhoysu. Rahiimu Rabbii raamata sii godhu jechuudha. Si galee warra gartee kaamee wanni kee harkaa qabu moobaayil duraa balleessaa ammaa hoo si galee iskiriina lafa darbeetuma zeeroo godha Rabbiin. Yookaan immoo moobaayil san hattuun fudhatti. Kalaas kan nama biraa harka bu'aa walitti foormaattaati hafuura fudhatteeti. Hafuura fudhatte. Rabbi si haa sattaru, Rabbi nu haa sattaru yaa abbaa, yaa jara keenya. Inna alladhiina yarmuuna dufte gaammaas dhufte. Si galee inna alladhiina isaanowwan yarmuuna warri darbatu. Yarmuuna bimaanaa yaqzifuuna warri darbatu warri adaba hin qabne inna alladhiina isaanowwan yarmuuna warri darbatu. Almuhsanaati dubartii gartee xaliila xaliila jiila dubartii xaliila dubartii xaliila alghaafilaati ta waa takka salaata sii malee ibaadaa sii malee ilmii barachuu malee si galee ee zikrii godhuu malee ta zinaa irraa waa takka quban qabne obboleessoo laalaa mee mee laal mee warra kana almuuminaati jee rabbi subhaanahu wa ta'ala ta imaana qabdu inna alladhiina isaanowwan yarmuuna warra kaan laaladhu inna alladhiina yarmuuna warra kaan warra gartee darbate duniyaa irratti alladhiina yarmuuna almuhsanaati thumma lam ya'atu biarba'ati shuhadaa fajliduhum duniyaa irratti saddeettamtumaadha warra qasfii godhe duniyaa san aakirattoo waan isaanii ta'e arra hima kunoo aakirattis duniyattis qixaaxa aakirattis qixaaxa ibiddaa isaan eeggata si galee idan duuba inna alladhiina isaanowwan yarmuuna warri darbatu almuhsanaati dubartii xaliila alghaafilaati ta waa takka quban qabne ghaafila diin isii malee salaata isii malee tafsiira barachuu quraana qara'uu si galee ibaadaa sii godhuu malee gartee zikrii sii godhuu malee waan zinaa irraa quban qabne gaafil jechuudha. Badiirraa haraamirraa zinaarraa gaafila tataate ta waa takka quban qabne. Almu'minaati ta rabbitti amante ta imaana qabdu almu'minaati jeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lu'inuu abaaramanii jiran warri gartee dubartii qulqulluu kanaa tana zina goote jee darbate. Lu'inuu abaaraman fi duniyaa duniyatti eenyu haa abaaru subhaanallah. Lu'inuu jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala yal'an ni abaara rabbiin subhaanahu wa ta'ala lu'inuu abaaraman fi duniyaa duniyatti walaakhirati aakiratti abaaraman duniyattis abaaramte aakiratti abaaramta. Ajaa'ibaa bara nagaya wanni gooti malee sigalee obboleessoo warri gartee abaaramu kun warra ajaa'ibaa warra addaa warra dubartii gartee hay oo tana ni beeynaa miti yootis hay tun naguma ijaa uffatti malee waan isin dalaydu maaliif beeytan immoo ragaa nama afurii wajjin qabu inni hin agarre sigalee hawwa eenyu siime hawwa kiyyaa tokko hojii deemtii bari hin beeytanii isin isaanii wajji gabbee agarre wajji gabbee agarree zinaa gooteedha bakka isaanii wajji gabboo agarree zinaa goote Yaa akhii nama jalan daddeemin dhiisi nama kana gartee nama kanarraa adaba godhi. Sigala lu'inuu fi duniyaa lu'inuu abaaraman fi duniyaa duniyaa tanatti walaakhirati akhiratti abaaraman. Walahum ammallee isaaniif ta'e cadaabun cadiim daaru duniyaa daaru laakhira adaaba gartee cadiim adaaba gartee guddaa isaaniif ta'e. Azaaba guddaa isaaniin ta'e warra gartee dubartii muuminaa Dubartii muuminaa jechuun almuhsanaat xaliila qulqulluu waa takka irraa gaafilaat waa takka quban qabne warri darbate arkachuuf ta'an hisaaba isaanii jechuudha. Akka Aayishaa jechuudha ummul muuminiin radiyallahu anhaa akkas. Yawman guyyaa tashahadu alayhim alsinatuhum guyyaa gartee arrabni isaanii arraanni isaanii gartee ragaa isaan irra ba'uuf ta'u. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum.